Saadaa dhugaadhaa mi lubbu? Dhagaye. Rakkoon isin qabdan nama isin jaalatu hin jaalattan. Ayyee. Amma fakkeenyaaf already amma Dumaash dhalaan takka dhuftee Dumaash barkatti si jaaladha yoo isin jette ati isiisan ni jaalattaa hin jaalattu. Rakkoon isin qabdan laa. Nama akkam bultii teetiif maraxachuu qabda siimu Dumaash. Naa himi mee. Nama ifii jaalattu osoo hin ta'in nama inni si jaalatu. Akkas wayya. Ka ati jaalattu osoo hin ta'in yaa. Yoo ati nama sana hin jaalanne hoo? Ati hin jaalatin isiin haa si jaalattu. Akkamitti taatee jaalalli hoo ati nama ati an nama na jaalanne wajji akkamitti jiraadha? Dhiibbaan ta'u tiim sammuu kiyya. Sirrii. Akka itti jiraattu si amma fakkeenyaaf nama tokko kaa sin fadhu inni argee ati sin fadhu. Ati immoo ni duutaaf. Akkam godha adeemsuma keessa namni? Adeemsuma keessa. Adeemsuma keessa. Namni walitti dhufaa haala amalli nama sanii walii galaa. Hojii deemuu danda'a sii galee. Waan kofaltuuf illee kan qabdu. Anis waan ta'eef. Wallahi yaada gaariidha. Hayyee. Kabbaad. Ekaa. Amma fakkeenyaaf ati hin jaalattu isiin sanii jibbitaami. Isiin onneetti si jaalattuun malee onneetti si jibbituun hin qabdu. Maaliif onneen tante onnee sii keessatti dhiigaan barreessamtee jirti waan taateef. Innaa suuta jettee eegguu xiqqashoo ragaa godhattee xiqqashoo ni jiraami. Kabbaad. Jaalallee fuudhullee baattu jaalallee horattee namni wal jaalate hin harkatu yeroo hin qoxa rabbiiti sii galee. Anillee Akkasitti bakka yaaduu qaadhimaa qabda. Qaadhimaa jechuun agreement hojii godhee waan akkana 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 jenneetuma waliigalleetumaan ta'e waan amman fuudha jedhee man. Dhiisi dhiisi jaalallee amma fakkeenyaaf dhiisi mee jaalala tana jechuun wallahi dumaashi maqaaf jaalala jaan malee dhukkubaa barkeessisi. Si ati waan jaalaa kana maa rabbis darbe dumaa shi maa jibbita akkatti. Rakkoo bara. Waya waya mbaa hedduu dumaashi. Wayyoo wayyoo. Maa rabbis darbe yaa aboo. Laa jechuun ani waan keessa tareen siime bar amma alhamdulillah saniif hin jenne bar innaa wanti hundi ni tara idabraas. Ati amma jaalattee akka itti boottee argattee harkatti galfalan akka itti fataa jettamoo mindin naan galee. Sadi waanuma rabbeen jaalala si gadi. Isheen boochuu Dhagaye dhabde. haa namni tokko Mee dhiisi. Wallaahi ani siimuu namni dhiiraa dhalaan na jaalata maaliif Hin kaasin. Namni haa jennu jaalala amma alhamdulillah duraanis hin jeeqa jaalaltii dhugumatti afaaniin namni jaalala maqaa salphaa kanaa baasu malee keessi dhukkuba namni siin bahin dhukkuba namni yoo amma fayyaa dhabe sirri yoo fayyaa dhabe amma rabbiin dhukkuba si fideeti dawaa jala buusa. Jaalala jechuun ka haadha abbaan kee siin bahin rabbi malee hattaa haati jaalatu san kan siin bahin rakkoo rakkoo miti. Rakkoo. Kabbaad. Faaruun wallahi. Innaa maal godhuu qabdu saniifuu? Namatti illee Kaati isaa jaalattee kaati isaa jaalattee isaa duutu inni bakka nama duutee tuutu ni jira. Ay, kataadhaan. Ijirti Wallahi. akkasuma qaban qabu duban. Kaati isaa harkachuuf sa'a 24 rakkattu. Toltuu isaatiif, bareedaa isaatiif, bareedduu isaatiif, jiruu isaatiif yaaddoytu. Hattaa inni ni jirtittuu bakka ni jiraami ni jirtittuu si quban qabu. Rakkoo rakkoo miti. Rakkoo. Rakkoo. Rakkoo kan jala Kanaaf jira. maal gootee jiraachuu qabda? Abbaa feeteefuu kufli kee namoontaaf onneen kee immoo ibaadaa qofaaf. Akka waaruun. Akkasitti ibaadaa kee gootee rabbii kee kadhattee yoo carraaqatte komandaraa miti komishinara fiduu dandeessa. Akka Kabbaad. akkana. Jaalalti jirtu zabanaan kana. Dhiisuu qabda Garuu ammaati. Tumaa ishee wanni ati beeku qabdu maali beektaa? Jaala kana akkuma jette sani firri keessa hin beeku haadha abbatti ni mattu. Maal taate ati? Dhuguma maarree. Yoom deemte? Dhuguma. Warama sagalee nuu ta'a. Sagalee ta'aaf iyyoo. Dhugumaadhaaf abbaatti himatanii firatti himatu. Maal jedhe silmaa dhadhaa? Rakkoo bara. Kabbaad. Wayii Eh? laachuu. Ee ee ee. Jaalatana kaa'ee jaalalli gaafas qabee waa obboleessa keetti hin himattu, abbaa keetti hin himattu, haadha keetti hin himattu, ofuma Way keessa jaalalli akka nama gootus naa agartee bara. Kanaafuu jechuun waan dhibee akkanaa kana kan namaan qabu rabbuma asufii keetii barbaaddee miti. Tokkoon namaa namoota dila addunyaa jiru kana hunda keessa nama tokko jaalachumaan eenyuun si hayyame? Rabbi si hayyame jechuudha. Namoota yaa fudhatee lafarratti nama hedduu agartaa, miidiyaa gubbatti nama hedduu agartaa, garuu immoo nama hunda rabbuma kana hunda keessa nama tokko kan jaalatte maal beektaa? Rabbi siin qabata waan ta'eef. Jaalalli kennaa rabbi ta'e nama sun dhugaadha. Jaalalli kennaadha. Kanaafuu itti Yaa qaamachuu kennaadha. Innaa kennaadha wanta akkasiif immoo. Jaalalli Dumaash. qaanfatee akka waan uumaa rabbiitti qaanfatteeti rabbi si kenna waan ta'eef namni tokko jaalannaan jaalatte dhama bakka rabbi si fide haga jaalalli sun sirraa Salaamu alaikum Dumaash. Waalaikum salaam. Fakkeenyaaf ammaan nama tokko niin jaaladha. Niin du'aaf. Niin maraadhaaf. Niin gaggabaaf. Jaalala caalchisee daangeessee jechuu jaalala. Innaa inni nan jaalatu rakkoo rakkoo miti. Rakkoo. Rakkoo kana yoo jira. Innaa jaalaltiinii fi fadhiin gama lamaan. Ayii. Ayii. Jaalaltiinii fi fadhiin gama Ayii. lamaan. Fataan eessa laata waamiif? Fadhiinii fi jaalaltii dirqiin taatu bakka ammaa ati xaabiyaan kalakkaliin innaa san waan. Xaabiyaan kalakkalini. Ofi. Kabbaad. Akkasitti jiruun maal fakkaatti? Baroodha baroodha bareeda. Bareeda alhamdulillah. Waa Kabbaad. Alhamdulillah bareeda. Akkasitti wallaahi laazim haa jennu dhalaas haa ta'u dhiiraas haa ta'u ilma namaa ta'e Amaaraa haa ta'u Islaamaa haa ta'u Tigree haa ta'u Somaaliyaa haa ta'u saba kamiyyuu haa ta'u namni jaalala afaaniin haa jiru malee jaalalti du'aa bakka miidhaa namni siin beekne hattaa kan namni ati jaalattu siin beekne rakkattee jaalalti akka fakkaan ibsi jibbisiistee laal jiruu tana laal Waaru. hattaa namatti akka fadhee keetii san nama sanirraa ni harkattuumi. Waaru. Ayii. Akka malee jiruu jibbita waan ta'e maaliif wallaahi gaarii miti. Abbaa fadhee'u ammas rakkoon isin dhiirtii Oromoo qabdaniin isin himame Dumaash. Ayii. Dhiirtii Oromoo rakkoo isin qabdan isin himu. Maal inni? Himi himi himi. Himi. Xaabiyaan kalaqee. Xaabiyaan Laal kalakkalini. Rakkoo jechuun rakkoo waan biraatiin tan. Rakkoon isin qabdan nama isin jaalatu hin jaalattan. Rakkoo bara. Faranjii faa jaallatu miti. Itti yaadi jecha kaname hojii manaa siif haa ta'u. Fataadhaaf sii qaba. Wantaadha. Fagoo Ati amma nama si jaalatu tokko ni jaalatta. Fagoon naqina. Hin jaalladhu. Ani moo nama na jaalate moo? Ani niin jaalladha ani. Dhiiraan siin jee dhiirtii rakkoon amma fakkeenyaaf already anuu amma Jaalalli asiin dura baatee meeqa dura akkana si marachaa turte ni beektami. Yoo nama wayii kan jaalattu qabaatte nam tokko dhufe yoo si jaalate dirqama nama sun nama sun jaalatta. Sirri na gaafachuun kee bareeda. Yoo namni san onnee isaatirraa na jaalatee yoo namni san nam dhaga iddumaash dhugaa dhugaa keeti fakkeenyaaf amma ani namaan jaaladhu qabaadhee namni nama san dubaa dhufee yoo na jaalate already nama san jaalachuu hin danda'u onnee tiyya nama isii dura jiru sani harkaa qaba waan ta'eef maaliif namni sirri adeemsuma keessa walitti dhiyaataa wajji wal jaalachaa deemuu danda'a. Ushummaa Saa moo? walalaa. Hin shawwadaa? Innaa san keessa maal godhuu qabda? Kabbaad. San keessa maal godhuu qabda? Yoo namni isa duubaan dhufe san isa sanirra kabajaa naa kenne, isa sanirra darajaa naa kenne, isa sanirra jaalala isaa caalchisee mul'ate irraanfachuun hin danda'a. ጦርነት Maal? ተነሳ። Dhugi bishaan abdii dhugi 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 ati gubattee. Sirrii miti? Ineen kunoo nama guba. Ofi ofi. Ayyee. Naa? Sirrii miti. Yoo ammoo kan isa duubaan dhufe san fakkeenyaaf ammaan isa dura nama jaaladhuun qabaan bire kaniin isa dura jaaladhu saniin inni san isa sanii gad ta'e isa san itti dhiiseetumaan isuma san onnee kiyya guutuu isaaf kennee isa kana kaboodaa kan afaanumaan sobaa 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 deemaa jechuudha. Innaa namni adeemsuma keessa adeemsuma keessa adeemsuma keessa wal jaalachaa deema malee. Guyyuma takka walitti dhufe siin jaaladha, siin jaaladha wal jeef soba san wal jaalachuu hin danda'u. Adeemsuma keessa deemsuma osuma qishnaa wal godhu, qishnaa wal godhu dhugaa ta'uu danda'a. Jaalaltee akka dhugaa dhufanii dhugaa wal jaalatan inuma jaalalaa miti. Jaalala tanuma akka qaldii tanaatu jaalala malee. Kabbaar. Dhugaa siin jedha. Okay. Kuni karoora keetii jechuudha. Abbummaa fedhee yoo ta'e. Karoora kee eeggaa jettu an nama Annama Qophii jaallate akka waan jaalaa dhabedha. kana maan kaaftee jiru. Kisaara Amma gabba. gaa lubbuyyeen maal naan jette jeedumash wallaahi. Laal, gaafa nama tokko durarra abbaa fedhe maraattuu karaa deemtu haa. Ani dumaashi wallaahi siin fadhaame waan takkaan si dhama akka obboleessaa. Baay'ee takka akkaan si kabajullee ni beekta. Innaa maraattuu karaa deemtu, maraattuu karaa deemtu. Bar dumaa akkana siin jaaladhe yoo siin jette rakkoon qabu, marabbaa isiin hin jaalatin. Wallaahi hin jaalatin. Maaliif? Qalbii isii san eeguuf siin jaaladhaa. Ani siin jaaladha jettee tasgabbeessitee akkam goote? Eegas booda suuta adeemsa keessa. Namatti Akkuma Fataatti maa hirti? akkuma namni tokko jeeqa adeemsuma keessa Fataa fiddi. adeemsuma keessa itti dhiyaattee isii saniin osuma akkuma takka deem Abdiin kolfina. Koflaa bitamuu kun agarsiis taasisa jira. Ati waan akkanaa eessaa, waan akkanaa sirra ga'e moo akkam, eessaa baratte qoyatti? Maali maal beekamaa miti. Beekamaa miti. Wayyoo wayyoo. Addabaabaayii beekoo. Beekamaa miti. Wayi gubaa naa jecha nutumaa shi kofluun danda'u na dhukkuba bannaan isin anis hin dhukkubchiisin. Innaa maaliif isin jedhe beektaa? Maaliif isin jedhe beektaa? Gaafa nama tokko durarra jaalattee duutee fi isa sani halkanii guyyaa wallaaltee, dhiqata wallaaltee, dibata wallaaltee, uuu jettee maraattee kotirii sagal kotirii jeessi fakkaattee halkanii guyyaa wallaaltee ala bultee yeroo keessa. Ineen. Dhalichi sun barfeetu mokora si bulchiti. Kabbaa. Akkasin goone hin qabdu. Wallahi dhugaa. Wallaahi laazim. Innaa gaafa saadaa waan akka kofaltuuf illee takka hin qabdu. Dhugaan jechuu jira. Innaa Kolfina. gaafa namni san sitti boone boodarra isa qabdeeti ati itti boonta. Tola. Maaliif? Addunyaan faraqaadhaa karaa sadaqaa. Jaalalti kennaa rabbii waan taateef boonuu hin taatu jechuudha. Kolfina.